Aayishaan Rabbi isirraa haa jaalatu haati mu'mintootaa guyyaa tokko jetti ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam osoo wajji taa'u jirruu Rasuulli yaa Aayishaa du'aa'ii akkaan sii godhu ni jaalattaa naan je'e jette. Eegas yaa ergamaa Rabbii akkamittiin hin jaalanne du'aa'ii naa godhi kaayin je'een. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam harkasaa ol qabeeti Allaahumma ghfir li Aayishata maa taqaddama min dhanbihaa wamaa ta'akhkhar wamaa asarrat wamaa a'lanat je'e. Yaa Rabbi Aayishaaf araarami. Waan dilii isiin dabarsite, ta boodattillee ganaa aansite, ta dirree baastee daleyde, ta dhooysitellee je'e. Aayishaan gammaddeeti fuula isii lafatti qaqqabde. Hoggaa kana Rasuulli je'een, Yaa Aayishaa du'aa'iin sii godhe tun si gammachiisee? Jennaan, Yaa Ergamaa Rabbii akkamittiin hin gammanne du'aa'ii tana naa gootaa naa gootee jetteen. Rasuulli sallallaahu alayhi wasallam, Yaa Aayishaa innahaa la du'aa'ii fi kulli salaatin li ummatii je'e. Ummata kiyyaaf bar salaata hunda keeysatti akkanattiin du'aa'ii tana karadhaa jeen. Alayhi afdalu salaati wattasliim. Saniif karaa du'aa'iin itti sii qeebalamturraa yani atiin kun du'aa'ii nama takkaaf godhuun yaa Rabbi abaluuf akkana godhi. Gurbaa keenya ka ollaa kanaaf ilmaan isaa qaceelchi jetta. Abaluu gartee saahiba kiyyaa kanaaf haajaa isaa guuti jetta. Yani nama tokkoof hoggaa goote maleeykaanis walaka siin jettii mire atiifillee siin jetti. Rasuula alayhi salaatu wassalaam kanarraa baran nama qalbii bal'atu nama hundaan khayrii barbaadu tahuu alayhi afdalu salaati wattasliim.